akkam nagaa keessanii folleetek subscribe gochuu hin dagatina. Okay, kutaalee darban irratti PLC maal jechuu akka ta'e laaluu yaalleerra. Har'ammoo graphical user interface GUI PLC keenya nuti amma program goonu haa ilaallu jechuudha. Akkuma kutaalee darban irratti isiniif himuu yaaletti programming nuti amma asirratti ilaallu kan Alan Bradley dha. PLC Alan Bradley dha. Warra kaan faana wal fakkaata. Ladder programming fayyadamna jenneerra. Ladder programming kanas immoo yoo barre warra kaan faana waluma fakkaata jechuudha. Ladder programming kan Alan Bradley bartan jechuun kan Simon, kan Mr. Bush akkasumas kan warra kaan irratti program gochuudhaaf baay'ee isin dhibu jechuudha. Kanaafuu kana dura akkuma ilaalle PLC Alan Bradley RS Logix 500 laala isin jennee turre kan inni develop ta'e Rockwell Alan Bradley dhaanidha. Isaanis softwareota sadii kan isin ture program gochuudhaaf, simulate gochuudhaaf fi serial portiidhaan PLC keenya hardware PLC keenya faana wal qunnamsiisnee hojjechuu dandeenya isiniin jedheen ture. Mee ammaaf user interface keenya haalaallu, graphical user interface keenya yeroo laallu RS Logic 500 programming environment kana fakkaata. User interface isaa kanadha jechuudha. Graphical user interface isaa akkuma amma laalaa jirru iddoo as gubbaa kanarratti kan jiran maalidha jechuudha. Isaan standard menu dha jechuudha. Standard menu bar dha jechuudha. Isaan kun standard menu barota keenyadha. Asitti dhufnee go online jechuu dandeenya, download gochuu dandeenya, upload gochuu dandeenya gara PLC tti jechuudha. Comes menu keessatti immoo jechuudha. System keenya who go active online jennetu maal laaluu dandeenya. PLC kee serial portiidhaan communicate gochaa jirra. PLC keenya faana serial portiidhaan communicate gochaa jirra moo internetiidhaan communicate gochaa jirra moo akkamiin communicate gochaa akka jirru laaluu dandeenya. As karaa bitaa immoo kan laalaa jirtan inni kun project navigation page jedhama. Asitti immoo kan argitan code window dha. Iddoo kanatti dha jechuudha kan programoonni keenya hundi barraa'an jechuudha. Asitti kondishinoota keenyaas gubbaa keenyeetu, achiin immoo outputota keenya immoo karaa mirgaa keenyeetu programoota keenya barreessinaa jechuudha. Asitti peeniin asitti argitan kun immoo kan instructionotadha. Instructionota baay'ee qabnaas gubbaa irratti isaanis gegeddaraati laaluu dandeenya jechuudha. Isaan kun baay'eedha. Garuu baay'ee ta'anis waan nama gammachiisu tokko jira. Hunda isaanii baruun durraa hin eegamu. Instructionota as gubbaa jiran instructionota gara 20 ta'an yoo barre dhugaa jechuudha. 20% of instruction barre jechuun hojjaan almost 80% of programming hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu percent ishin haftee 80 sana baruun immoo hojjaa percent 20 taatuuf nu gargaarti jechuudha. Kanaafuu almost 80% of programming yoo instructionota gara 20 ta'an yoo barre nu ga'a jechuudha. Kanaafuu baay'ee kanarratti dhiphatina jechuufanii kabira asitti edit menu qabna. Edit menu keessa verify project gochuu dandeenya. Verify project yeroo goonu akkuma programming kan irratti isin bartan maal nuuf godha jechuudha. Programa keenya compile godha jechuudha. Akkuma programming C++ faarratti compile akkuma goonu asirratti immoo verify project jennaani jechuudha. Asitti dhufnee verify project kana gochuudhaaf fakkeenya tokko isin fudheen sitti agarsiisa. Userii keessa amma fakkeenyaaf kana otoo asitti galchee amma verify project jedhame maal akkanaan jedhu wal wajjiniin haalaallu. Verify project amma error naan jedhe error essa akka jiru natti himaa jira jechuudha. Error koo program file keessa
faayilii lammaffaa rank number 1 rank 0 dha 1 rank 1 irratti erroriin jiraan jechaa jira error operand not entered jechuun kuni maal akka ta'e maqaa hin moggaafnee fi maal akka ta'e waan itti himneef PLC kun dogoggortee taanaan jechaa jira jechuudha. Mee balleessee taanaan immoo haalaallu. Amma badee jira edit keessa galee taanaan verify project jedhaani amma verify as completed no error found naan jedhee kanaafuu amma dogoggorri kamiyyuu hin jiru naan jechaa jira. Amma test gochuu nan danda'a jechuudha PLC kaan irratti jechuudha. Inni kabiraa immoo PLC kun baay'ee search dafee waan nuti barbaannu tokko nuuf argachuu danda'a. Amma kan search yeroo jedhu dafee bakka isaa iddoo inni jiru natti agarsiisee jechuudha. Akkasumatti pirogiraamoota baay'ee yeroo ta'an kan nuti barreessine pirogiraama baay'ee yoo ta'e iddoo isaa dafnee argachuu dhiisuu dandeenya. Kanaafuu dafnee asitti galchine kan nuti barbaannu search godhee yeroo jennu bakka isaa nutti himaa jechuudha inni iyyuu jechuudha. Kabiraa eessa jira? As jira jechaa jira. Kanaafuu tokko iddoo kana jira B306 kabiraa eessa jiraan jedhee as jiraan jedhee jechuudha search yeroo godhu kabiraa jira asumaan asii fi as duwwaa jira jechuudha kanaaf achumatti deddeebi'aa jira jechuudha isaanuma lamaan biratti deddeebi'aa jira.